أوروميا كموتون ماتي بولشاجر أكموتون ماتي أجرو موتون مادوف جدي موتون مانسون لجيتميتين غودا إنغودو فاكشنالي دا كنجدو إندي پرسپشني كينيا موتون مان شدركا غودينالير نانو مغالا غرغودا كيسا ملي دوبرا رجاسا موتون مان جرو نو انيتين نمن فاكشن كا غودا جرو انجرو موتون مان تو كومو موتون مادا كنسا جيتشيسي سولاغا كابا كراتي أما توفيما أما توفيما أما توفيما يون مسلمي اوروميان اوروميان تاد اوروميان فدرال جلد أوروميات موتوما وفين قبا أو بلتا جدا كان إسين وا أدى وانتي إسين أورومو وروحا تريد مالي دالة جاستا داقام واتو قصيف قاسا بار أمتي كو ولقاتي أمود درساسا كوا أن بيك ماتي توربتي دابيرا بيبيني نجيس نماتي ناغا ليلة راجي ناغا ليلة نو وانتي سنتايف وان أبا ونا تجروف وان أبا ونا تجروف نو وي نو نو ماليف موتوما نوران نو وين يو جراتي ماف دواتي نوش راجي ايش ابا اون وانا تجرو فيو خدو من ني حرر جيم ما بكسنتا نو ماليف بيكيف قدامي كيستو مني بوساتي نوما موتو مان ديسو دا دبيوتو موتو مان جرتي ماليف اورومو جرع تجركا نو جري لا جري نما دو فمر اجيب تكا جري نو لا كسنتين سو اني واي اني غرا غرو ما كو ديفرنس تينا نما نا واي ماركت موتو مان ماركت وبتك ايرو بي ريرامي غراس ما نما دا كاميرا كوكي را خاصه ومن نسون أجيفة دولة جالتك وراني بلسوم أورومو يوتي غاسة باتي دات سياسة كيسة وات بران قبل تننقل تيباتا نقارا شاينا نومالو البودسة وجتشو جرا باي بليف قرآن باتي دكا متي وراني موتو ماس كوي باتي دكا سوسة كوي باتي دكا كمين ديبسو كبا anyway one to one debating gonu okay and my last question for you Raji so نان نو سنت ركو ممكناف اتقافتا مان موتو ماكو فمو وري أولا وري دغلكه سجل يسال لي تغابتم ما قبل اتم يرو يدوري ابا اوركو كسن موتو ممچلا بدي غوتني قاتم لي بدي جران قاتم اكو ان جري وقوا بدلم في مفتي متا داتا متا داتا دقادي بتامو كيس دي ما اكسي قاتم اني ور سلم اكا يا دكي ياتي وندمتو غي قبا غي ساتو والجال قودم وندمتو ركو قبا ركو ساتو والجال so jere la tura ko kabanje da kefer ya no ra ko ro me ale ra ko kaba wala ma ale ra ko la lam sidani ani sodan kabu warana bil summa oromo ra ko da je kan keku ake ka siyasa kenya miti sabab sablam miti buuni nuti ga fisir na kabna je danitu umanni sane o tudu oji mane go da tani irraitu su tinjiran kunimmo ake ka siyasa kenya oji walitu waje daniti انا في مو كنا كيكا سياسا سانيتي بلچنا correctness politica فايدامو اني غرو اومنتي كاب سوفتا نفسون يو اردو اجرته يو بوردو اي مال اي نوف كاب سوفتو ماف انتروينين غوتا نينجا دا كوراجيك اسان غرو اكا جنو تي غودتو انا في اكا ستي راكو دا اجي دين كاس مو تم ماني مو ستي ميماني بي بي نو نجيسني شانيلو التجي دي ورن ندك چيزي اومتو مكاليسا سفرا كينيات في نيغشيني في ومتى كتت زمچا دقيدو فيتو وركينيا فيتي كانا دابسي سو كان قبو موتوما ريفا كينيا ليفو دانيا والو ففي كينيا لوليتي دانيا فو دانا بي كريفا كينيا موتوما نورتلالي دي سيتو كانا ابومات موتوما باسين كرارتي دابته ومني قلمو اينوا وا بوتو تغافتمو قبا موتوما هربيلان امتي كينيا كسيتو قوتچو ددبه باي نممي قافو كان غو وغافر شنغوتو گدبه قوتچو ددبه يروني بيلو اينو تغافتم هانيك تغافتم اكو مسلكاسي سلتوكي موتوما
warren sila ni tu ke warani beli semua oromo sakit ke kumiti jadi rauf kote sun cala timo ummat oromo saam birayo kala musaan inga doda oh ini yoti berakal tu waktu walaki dua oromo ni kangaru thai sil baju oromo sakani aban aban gudani ni kangaru kanam sinjade war anam kas sinjade kanam oromo oromo lal nafita nafita kita corak kita negeri marat wali tabat maro garu oromo ngutu wali tabat jadi kanam ini perception ni keda ane kaman takoti akeka oromo ngutu wali tabat rete ada mal ngutu tigre ni sibeki TPLF ni makake sanin jibam na ne do ferreira gafa moto no katibe katibe nefis raji atuga dubatu oromo ngutu maro wali jira atu jete bar uso wallaki du wan cerba ila ila uso wallaki so wallaka wan cerba jira ummat wallaka ka ummatati fi maro akjar ma siyasat wal branfidin anin sin jadajiru abawa de gero adisu pp satau ummani sun orotoni belawat nya table dewote oromonan komadaju kale sagafa tulam bila fasara la fasara kau an ufe finfinne argen benneti mandif gidamif begi kesa lafti kenya lafe kenya degati kafali gafa oromo wallaka du ni kama callu madela feeling that way de chu safin gene wala wai siyasat timiti sanduga kaptai sanduga si kalta sanduga okay raji umman ummata garu wani joli da kawunya kanno nanno sani wanti umman du mataru wa mutumma lolaru fimiti wa makam baderu tak abao ta tijira tak abao nille hunna kabato itu arakilo senanjuru tak ka tumatai kawe darba ola yo achamu hunna jaba tiru banin dokata rakunjuru kan kanab jarille ori tiba sanjurtu lol tu lergan kan ma hatte lalat namu man fedeo oro indendo sanifu akko oromo tinamni hidabate yeje bilsigna yo kan jante rako ya rako samu qaba wantefu namu ta kasi maqa isani siyamuni simbarbaju soradu patuni simbarbaju jet yadanak yadak yatikun kun yadak ya abdu seydu pat me waqti fufa yo abdu seni jiru tay waqti fufa yani raji si ada gari da lutukko kana radu bacha go okay mana dina te sila ka bajalle sini hin qabani malif mana dina te sini maka no bajalle sifata gze du batan arami haye lup jenna antu ko jechun barbada dalichan na arab sature wai tagge fada dalichan na arab sature na arab sas to be honest I swear to god gilts uno unatun awtto kemi like bemerz kemi gellay cake satto kemi gellay gilts uno like fillefi tanagroy rasi metabqo ishalegal ani I swear to god dalicha like I mean like look yourself that's what I'm going to say anyways kullachum izi lay yallachut oromo indikesan oromo jettu where is oromo ati anana arabsta isankun anana like hullachum different yenyo yenen isadbal yanyo yenen isadbal yanyo yenen commentetal yanyo yenen awtto isadbal what the fuck who are you mikey quch blesh yanen tasadbalsh yanen tas sharmuta minam sibal quch blesh tadamcha tow ati never hiyama mu yi sakanin joka na ya nan ka ya ce ya ni nin saun ma saddibo ofbi tami ki ma kyan shi ku su ba ku lo sai adamtaju ya farrachu dai maslachu maki thank you ani arab ne romo gidutina na nagera nan dai ma anyway no boraji tai rakun kabo sheni sechun na sheni samwa ani ta kaddam sa asqomachaw nabara ሳሳሚ ዝም ብለሽ መጥተሽ ታሰድብ ያለሽ አትበይ ዱበዱ ራጅ ማክ ማስፈካ ነው ዮ
nama tokko wajjiyooti wal lolte poolisiin namichati wal lolte wajjiyoakkuma waan wal wajjiin nama si lole wajjiin arrabsite amma isin hunduu amma kana haasa'eera ammuma gidduutti diigamu kanaaf waliin arrabsiinaa garaagarummaa qabdu miti garaagarummaa keessaniin taa'aa wal falmaa akka oromootti wal isin arrabsiinaa dandeettii namni wal caala wal gorfadhaa yoo dadhabe homaan hangootu beeku anuma kana tuunni si jalaa waa balleesse dhaqeen diinatti gala malee maal na goota naan na dhiibde waliin dhiibinaa waan amanneetti walaa kabaju baseet bakka. Difirensii kee qabadhu kabajii deemi wanti immoo asitti dhoksitee nama cigdee nama arrabsitu sin jiru ejjennoo kee ibsattaa ejjennoo isaa ibsata kan waliigalu irratti waliigallaa kan waliin galle irrattis akka waliin gallee waliigallaa jechuudha anaafati kana irratti waliin gallu daa'e jechuudha kana ala fayyuma taappeellaas namatti hin kenninaa akka manga tiraanspoortii mana keessa teessanii ebelo akkasidha akkas jedheef ebelo akkanadha anaan waa'ee koo anatu beeka siin beekan jedhiin hanke kan beektu dubbatatu jechuudha. Anas taa'ee dubbachuun. Ani raajii dhiifamaa isaa kan keessa sirkatti qabu osoo hin taane ani akka hawaasa koo dubbachuu wanti fedhu maal beeyta. Amma fakkeenyaaf warri paartii deeggaran jiru paartii bakka bu'anii amma fakkeenyaaf ati miseensaa. Kan immoo paartii jaallatanu paartii deeggaranu qabanu. Ambar kana dhibu namni tokko wal kabajee dubbachuu qaba bar mana kana gisee dhufu mana kanatti kabajaan mana kana seenanii rabshaa godhuun hin danda'amu aslan. Kun mana kiyyaa mana Oromooti. Namni tokko kabajaan dubbatu qaba mana kana gisee seenee. Ani dhaggeeffadhu wanti jechuu barbaade maali beektaa namni paartii barbaade deeggaruun ni jira kan bilchinnaa deeggaruun ni jira kan wobboo deeggaruun ni jira kan kaafaa deeggaruun ni jira kana jidduudha immoo ummanni ni jira ummanni kan paartii irraa bilisa ta'ee nu dhaggeeffatu koomintii jala isa ta'u lafarratti isa ta'u ummanni kun immoo keessa fakkeenyaaf oromoodha ummanni kun isin hundinuu oromoodhaaf qabsoomnaa jedha paartiin kunis. Kan wallolus kanasirraa anatti oromoodhaaf akkan jedha hundinuu anatti oromoodhaaf jedha ummanni kun immoo kan keessaa oromoo balleessee oromoodhaaf an qabsaa jedha maqaa oromoo balleessu komachuudhaaf mirga guutuu qaba anamma akka uummata bakka bu'e tan nama as keessaa fakkeenyaaf wofoo deeggarra jedha anatti hin tolle haasaan isaa akka oromootti innaan taane komadhee tan hin dhukke irraa kaasuuf mirga guutuu qaba paartii tokko anamma miseensa paartii kamiitu miti akka oromootti waan oromoof hin tolle yoon arge bilchiginnaa keessaa isa ta'u. Kaafaa'u keessaa isa ta'u wobboo deeggarra jedhee warra madaqee mana diinaattis nu saalfachiisu yoon arge akka uummataaf akka bu'e yoon arrabse wanti isin jettan hin jiru waan natti tolleef ansi komadheessi arrabse komii kan koo dhagayiti as deebi'e malee lakkii karaa kootiin malee ansirriin jira jettee dunuunfatteetti fiidda taanaan ammas bukkeen isin irraa ka'a dhugaan isin itti maa annama karaa isin dhufee jira dhukkee irraa kaafu kara hundaraa jiru baafa uummatame maafa uummanni komachuu eenyuuf qabsaa ture yoo uummatan dhageenya dunuunfattee hin deemin. Ummanni si komata sirrii jirtu taanaan sirri jirtu siin jira akkasi. Abduu kudaadeera abduu seekoo maal seetee amma kun. Namni mangistii ibsa'uun qabu isin egalee namni abbaan fedhe qeeqamu namni sabaafin dubbadha jee gabbee maa namni na qeeqaa namni maqaa fi baay'isawwan namni gisee dhibbata kana galabbatus na arrabsus maa na arrabsa maa na qeeqaa jeen beeku sabaafin dhaabbadde taanaan abbaan fedhe na garafuu na arrabsu waan fedhe jawullee mirga isaati namni nama arrabse rakkina sammuu qaba durumaanuu jechuu ana akkasitti yaada. Dhiisee deeme hin jedhin deemeera fayyaata akka oromootti haasaa rakkoon qabu arrabsamuu ni waggaa meeqa guutuu arrabsamaa ture anyway jedha jabaadha ati waan. Raajii oromoon poolitikaa as taa'a jira atillee karaan taa'an irra jirta akka jirti nama guddaa. Inni kaal kan ta'an dabadde baallu. Inni yaalta baalkutu na garsiile illee mana maatiraaf daalacha. Miyaasaazinayi nagar gin. Oromummaa dursinee oromoon qabsoofnu I don't know ana caalaa isa qawwee baatee rakkataa jiruufis isa mootummaa keessa jirus isa kaan jirus I don't think so ana caalaa akkanadha akka jedhu baay'ee waan jiru natti hin fakkaatu garuu. Mee nuti kun amma wanti gochuu qabnu raajii atuu gadi hin bo'inii wanti tokko daqiiqaa tokko waa si gaafate akka amma dhalootammaa kanatti akka yaada keessi ilaalte bakka buutee wanti siin jedhu hin jiru. Maal yaaddame ati yeroo kana Oromoof maaltu baasaa jettame otoo furmaata rakkoo qofa dubbachuu irra mee furmaatuma yaada tokko nuu kenname maaltu nu baasame akka Oromoo mee kanaa dubbame maal nuu wayi. Laali kun yaada gaariidha yeroo hundumaa fooltii ma qofaas of nama leenuuni soolushinii naas of dhufe. Mee maal wayyame rakkoo qofaas haas of nama lee fala naas of
rakko se roasof no kozi sanasof yeromo wato ko miamata ke nyasof no reality la fajru sinasof no reality facing bol buga ke jette wan oromo of malu duri oromea kesa yo wayane mormite kofara kanati dutus yokin akhidam tus wan bratatus yo siasa ke sangal duote injira la fakirat inni la fakirat ko bate ko se jiratu si sif ani nama warri harran wajjeesu kun inni qotaniiti sadaffaa shee fudhataniiti 75% kennanii jiraatan waggaa 40-50 harra achi hin jirru harraati oromooma ta'uun qofaatu see ajjeessisiisa kanaafuu akka oromootti falmachuutu nufeessise bar oromiyaa lixaa keessatti liyuwaayilii sin ajjeesa warra mootummaa milishaa mootummaa oromo mootummaa jaare sin ajjeesa waraana bilisummaa oromoo sin ajjeesa oromoo summata najjeesa inni kunoo siinoo walitti akka oromootti si ajjeesaa takka oromootti falmachuu akka oromootti falmachuutu si teessisa qabsoon keenya dhawata dhawataan waggaa 50-60 aarsaan kaffalamee dhufe as ga'e dullaa qabibbisholooshii harkarra jira the last one yoo uleen lafa bu'e hunduma keenyaaf hudhumeera oromoo hunduma ulee kun lafa bu'uun qabu ulee kan ammoo galmaan ga'uuf harka harkaan fuunee duuti oromoo oonyi haadha oromoo ilmaan tigraay argitanitti guyyaa 3 yeroo isaan bo'aa turan otuu kan oromiyaa dhufe immoo ammamtu bo'a naaf himime feelee daawwee garbi keenya kan haati gabaa dhattee fi kan haati jalaa duute walqixxan bo'aniidha nuu keessumaa warra oromiyaa lixaa fudhufne waggaa 4 guutuu waan maatiin keenya keessa jiru waan ofii keenya keessa jiru nutu beeku boqqolloottii bituuf hojii 3-4 jedhaa saatii 2-3 rafna feesiin goonu daseemi nutti dhaga'amuu dhiisuu danda'a garuu wanti oromoo falaa oromoon yeroo ammaa kanatti akka oromootti walitti dhufee garaagarummaa isaa dhiphisee warri mootummaa keessa teenye gaaffii oromoo deebisne jedhanis geetaachoo raddaa ammachuurra marroofaa daawudfaa hammataa oromoo tokkoomsanii warri karaa kanaan qabsoon kun hiika argatti jedhus gattaa'ee oromoon aarsaa inni kaffalaa jiru kana fuuldura isaa kaa'atee ofiis aarsaa kaffalaa oromoonis aarsaa kaffalaa yoo kan dheerataa deemu ta'e rakkoon kan keessa dabarreef kan keessa jirrurra kan nutti dhufeetu nutti cunaa jira diinni keenya kan daran wal ijaaraa jira. Raajii bakka hojii tokko gortee geetaachoo raddaa ofii ammatee maal maal jedhu geetaachoo raddaa kooli madaaluu qabdu shimalis abdiisaa bulchaa naannoo tigraay soo san ofitti qali garaagarummaa adda baatee ton homaa walitti fidu isaan akka naannoo tigraayitiin lolanii amma warri ati deeggartu warri homoo ammoo akka naannoo oromiyaatti tuduun ta'an akka paartii lolaa jiranii naannoo oromiyaa ammoo kan qabateen shimalis abdiisaati. Isaan kun laaran obboleeyyaa ofiitiin shimalisiin fooliyoo ila laaran. Ati holiin madaalaattuun namicha naannoo ofii kabajisiisee akka Tigreetti dhufeera. Tigree guutuu faana jira. So kan adda nu baase. Ati nama guddaashi. Thank you. Nan fixaa garuu tuun hin fixiin nan dhaabsisiin haga gaaffii keessa nan deebisa. Waan nan jedhaa jiru geetaachoo raddaa dhufee mootummaa naannoo erga ta'e miti. Geetaachoo raddaa duraantii deeffi turee qabsaa'aadha. Karaa qawwee uummata Tigreefiin gaaffii deebisaadhee qabsaa'aa ture akkuma marroon qabsaa'u jiru jechuudha. Gaafa sana gaafa dhaqee Tigreetti araaramu Abiyyiifis dhuguma Oromoof yaada yoo ta'e warri PP keessa jiranis Oromoof yaada yoo ta'e marroofaatti jalqaba araaramuutu isaanitti jira. Kun ejjennoo kiyyadha. Kan ta'uu qabus nutu walitti araaramee mooraa keenya cimsee Oromoo humneessuu qaba. Daandii tokko yoo deemne booroo tokko dhufee aangoorra ba'e mormituu dhalataa deema. Dhawatuma dhawataan Oromoo mormituu dhalatee wal lolaa deema ta'uu hin qabu. Kanaaf waan ta'uu qabu hunduu haqa qaba kan itti fakkaatedha. Haqa kana teebilii irra kaa'atee Oromoo dursee Oromoo fala kan ta'u irratti hojjechuutu nama feesisa. Kana gochuuf immoo ammuma hubannoo siyaasaa keenya gamaa gamana wal naqnee yeroo baay'een dubbadha dabaleen dubbadha. Namnichi keessummummaa mana namaa dhaqee haatis buna tumatti mucaanis buna tumata abbaan manaas buna tuma. Abbaan manaa dhamanaan kan keessummaa fidi jedhaniinnaani bitaatti galee maal ejjumaa mana tokko keessatti buna mana iddoo meeqatti tumattu innaan callisii kan kee tumadhu akka nuti jirrutu kanaa jedhee jedhan. Nuni inuma tumna moqochaa amma keenya keessatti malee waa'ee Oromoo iddoo tokkotti tumaan jiru. Iddoo tokkotti finnee waa'ee Oromoo haa tumuun jedhaan kanuma jedhaaf doosee galatooma koomantii isaarra baquufaan jira waan ta'eef
jabada akoromot falmat akoromot dua beta dalin comment raji anam raji abshir raji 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 ibadat ke sa bak ko da ke bi bakna te tole hunde ke sa den dubbi am barbado edde oromo won dubbi arara musanat akamisi arara tu do fambo akam bona da mamagan gafin ke ya de bi dabde arara dunde gara wo bonus yo mo dum manu e yeme wanna ti barbado de be seni arara naje motumman si wobon akana yota e arara ni pena je edde kamera ko na ma arara ti sene bi duda forman e sa argam ti daba isa arara mu rakko kabani karakko kabunuda warre san jala de geru mora kenya kesa te nye tum namale walit ko ta je nem tum mu sila dubba de raga fangal yero amma nagan atama fakenya naganu barbaji sa kawe male romo fa de bi ujette kana chun wobon kawe sala fa kawu kabadami the same time abiyin mok awen datena jesini jette dubachu kabda anu nu kek nu garto podara kon nu birajira we have to like face the same way lal anama yeromi daro je yeromale isera yuti nami tokko dufe wan mo barbade dubate de mamale anami che wan romo barbade kan dubatun tasisu etu nuni ogana kenya akka romo barbadu tarkami ciru nu kabna ture ummata nu tu dadabada nu tu lafada blame ourselves mora kenya kesete nyena mabra rabsina male ogana kenya waliti kota oromon kana barbada jenne afam basne dubban yoti dubbatte ta pellat sutti latafam yoti dubbatte kana sutti godam kana tan kesa jirura tenye hakada ani ake kase asaba otina mana absom bili summa oromo ake kase asaba otin dibiar gata jede na mana yeron kana jedummo garagarumma kese tokumma kese garagarumma anjira hirina nqabu yechutinjuru akajarma tirina qab hirina kana fuddeen hirina kana falata wunqaba yeden qabsa yeron kana jedummo haqati qabatte yeden tukesa mona fudadda ka oromo oftu isafe walin barbadatta akas godu qabdani jenne akajirut abana manti median namni undum tu pressure yumu qaba nu walirat pressure yumura o gana kenyaratu munu fesisa raji mal beta wanti wobon e mana behef qabso on oromo da bilisumma da me dumtisa esa yoda ke kan oromo qabsa ka wobon qabsa ofis bilisumma da me isi kana na da bisbe kan e dumti ko awa arlewa ga fada ne abdu sio fitat takka da ergala wanti anjo tu barbado kara wobotin amma wanti kayo adda bilisumma oromo tin debin oromo debe de na mamanu da raji kun yo kara aditti aman to kana kara na mabirati wantumti ati barbado sun si debi o kam gota mafakenya kara atamma kam barbado bilisumma ergata yo kara na mabirati nimmo bilisumma ati barbado sun si debi akam gota karati yam malini jetta mo bilisumma sana ishiyette kudat oromo kara mo koy koy kabra mo raji kam chakade gafe ene to bonde amma tigray nanno gende jer akategrete mata chora da mo ko na gele fana amma war marroka oromo fana fate kitune ara oromo wi to fana fate akka oromo ti jokin akka akka parti ditti kamsa to fi kaba lol to fi kaba mo ko pensi gira made akategre umman gutu wolin kaeti marzi wata darabi fitarusan oromo gutu wolin kae marro wa akas talagatu so marro addo mujiru sanje sana chikam lamafa nano oromia kabulcharu oromo mo oromo mitete ata jetot amma falmin amma lolli worri marro ti lolabi ti mitiju oromia ori yale abiyin akka federala ti lalu da tawa rakoke amma atmal jetta abiyin akka muajjin ne ti atko ba kawai ga batte mal jatt ara di bata di yoi ne oromia parwa oromo ga cha jisat so rakko kajiru bakal chuje tigrela biye motum ma ka buke sat tigrela afa isi lafa de bisaran amara le konfi afa isi da jiran ke na le yote yo kasiran demne konfi tida yo saningone motumman biye bulchan jiru jerani arka fuda isin kabar badani motumman kar akka arka fuda ni fi duya ta ko integre olin sen oke amaro olin sen kana se asan ke san amma nanu to torban kana kara garu fan sirra na gene yi raji garu dole ak de garat ya ni tani bare de ratu yo ki integre olin yo argam yo argam ne amaro olin le tatu motumman kana tabsina jerani ar garu tabsa kunna kasi len kabani motumman is ahead wahid duka kunna hiddu kaba
karaa san cabsiteen ummata ficciisi ummata keessatti dhokatte ummata ficciisi saarani ummata naannoo wallaggaa beeleessaa jirani ajjeesaniirani salphisaniirani ummata dur addis abaabaa keessa yoo nuleedar illee godhannee nu argan ichi wallaggaa naggaadina atuun jedhan sun hadhaafeera atuun beekta san deeggar jaaladhu nulleen jaaladnaaf garuu karaa qajeela waan taane walitti madaalin akka naannootitti yoo waliin madaalte geetaachoo raddaa tigree guutuu faana jira. Jaalmaaro Oromoon guutuun faana jiru hin jiru. Guutuun faana jiraate mootummaa Oromiyaa kan hin buqqisan akkuma Tigroonni marzii wataadara abiyyiti kenniteeti ifachiisaniini akka inni naannoo sanii hoo'udha. Kanaammoo Oromoon si godhaan jiru waan Oromoon kana si godhuu dideef of gaafadha. Karaan keetu qajeelaa miti. Thank you. Ayyee gaaffii lamaanuun hin deebisaan. Jalqaba kan amma uummata wallaggaas beelessee rakkiseetu uummanni wallaggaa marroon na rakkise jedheen himan. Kanaaf uummatichumti haayimatunni isaaf ta'eeraaf of keessa kaayee wajjin gubataa wajjin rakkataa kan qabu wajjin nyaataa waraanasaa aynaan cimsaa humna xiqqaa kan ture sadarkaa birgeedii garaagaraatti godhuu jira. Kun isaan maaf adeessu. Deeggeessa. Biyya mootummaa keessatti warri qabu si fiixa. Ati dhaabsin alli si rakkoo qabu. Hagana dhiyaattuuf si waliin dubbataa malee nama biraa waliin akka dubbatu. Koy seera jettaa biyya mootummaan jiru keessatti qawwee qabatee deemaati yootuma ammoo. Hoo akka abiyyi nu jalaa ajjeefnetti nu hima abiyyi nu ajjeesaara jechuun kun qajeelaa akka nama waa loluu. Ajjeesuuf baatee yoo si ajjeesan himatuun qajeelaa. Mootummaa Oromoos waan itti amane qabaa mootummaanis lakkii kanan gootu jedhe waan amane qabaa isa qawweef sibiilatu deebisa. Sun qabsoo gitaati. Uummata meeshaa maleeyyii garuu maqaa kanaan lubbuu isaanii dhabaa jiranirraa maaf ittiin dubbanne ka jedhu. Wal madaalsisuu kanan jedhe mootummaa naannoo Oromiyaa abaa'oon sinis akkamittiin itti yaadina. Abaa'oon paartii siyaasaa naannoo qofaa miti. Agaraawwii poolitikaa paartiidha. Mul'ata kan qabudha yoo dhattanii ilaaltanitti akeeka siyaasaasaa. Naannoo Oromiyaa yoo uummanni Oromoo mirga isaa argatu yoo jedhe ollaan uummata Oromoo fi Oromiyaa keessa lammiileen lammii ta'anii zeegaa yookiin sitizin ta'anii jiraatan dantaa isaaniif abaa'oon ni qabsaa, oboon ni qabsaa. Kanaaf sadarkuma shimallis wajjin gaaffii qabanitti miti. Bilisaqinnaan immoo qobaatti akka paartiitti jechuudha. Qirincaaf kan jedhamu biraanchii Oromiyaatu jira malee akka biyyaatti aayidooloojii Abiyyi geggeessu kan durataa paartichaa ta'e godha. Kanaaf maaliif waa'ee marroo haasofna? Marroon jaarmaa ba'aa obbo geggeessaa garuu jaarmiyaan kun bakka garaagaraatti zoonii garaagaraa qaba. So zooniileen kun raawwii jaarmichaa raawwatu malee bakka bakkatti ofii mootii hin qaban. The same thing. Kanaaf Abiyyiin an hin kaasu paartii sana kan geggeessu isadha. Akka paartii Shimallis fa'aa kan inni jedhedha kan raawwatan. Waan paartii haasaa irra waa'ee nama dhuunfaa taasisu ittiin jiru jechuudha. Inni baay'ee bareeda. Amma qoy shirri nurra dalagameera itti yaadda Tigroonni araaramtee galte keenni dhaqanii araaramne uummata adeemsifan ta'an. Kan hin araaramneef maal akka ta'e beektaa? Kan hin araaramneef gaaffiileen bu'uuraa ka'anii deebi'ee argachuu qaban irratti waliin galamne. Kana jechuun waliin galamu jechuu miti. The first phase dha kan ta'e. Nutu silaati walii galtee irratti dhabdan kana gad baasaa uummatatti maalidha waan isin wal dhabdanii? Maaf immoo wal dhabdu nuuf qabsooftu yoo ta'e jennee impoos kan goone hin jiru hundi keenya karaa garaadha kan waan ta'u godhaa jiru. So isa kanarratti akkasitti hubachuun nu fayyada. Abduu keenya kan kaase Oromoo miti ani otuu Tigreen aangoorra baate gaaffii Oromoo bilisummaa inni barbaadu deebiste isheen ameen jedheen fudhata. Karaa koo qofaa jedhee naman. Garuu amma buddeen nama quubsu eelee irratti beeku horii mootummaa wajjin jira gaaffii Oromoo deebisna jedhanis. Humna ittiin qabanii gaaffichis tarkaanfachaa jiru. Kanaaf naan taane dheessa qabsaa'u inni lafarra harkifataa yeroo dheeraa aarsaa kaffalaa jiru saffisaan qabsoon Oromoo deemu. Maal amma gaaffii irraa jime? Gaaffii maqaa naame gabaabsiitti nuuf ifannu godhame. Maal gaaffii amma warri amma muka baddee muka keessa lolaaru kun gaaffii isaanii maali?
Oromo biyya keessa jira, Oromoon nagaa dhataa jira, nyaataa jira. Oromoon nagaa dhabeeru bakka isaan jira, naannoo isaan jira, naannoo laggaa takka nagaa dhabeeru. Maala magaafii isaanii? Kana namis dhagaame. Gaafiin Oromoo wookiin marroo yookiin gammachuu gaafiin marroo fa'a kan isaan mufachiisee daggala isaan galchee maal gaafii isaanii? Kana gaafiin Oromoo. Barreeffamee imaammatatti sirriitti manifestootti lafa taa'a. Dhaqee namni kamuu dubbisuu danda'a. Gaaffiin Oromoon lafaa qabu kooziin Oromoo beekamaa. Gaaffiin Oromiyaa akka mootummaatti bulchaa jira. Akka mootummaatti jechuudha mootummaadhaaf jedhee. Mootummaan sun legitimeetiin godhaa, hin godhuu, faksionaaliidhaa kan jedhu inni persepshinii keenyadha. Mootummaan sadarkaa godinaaleerraa, naannoo magaalaa gurguddaa keessa malee iddoo biraarra caasaa mootummaan jiru. No anything namni faction kan godhaa jiru hin jiru. Mootummaan tokko immoo mootummaadha kan isa jechisiisu ulaagaa qaba. Amma tuffima. Yoo nu bultee malee Oromiyaan taatu. Oromiyaa keessatti wanti shimallis dalagaa jiran Oromoon dalagataa jira. Baankii irraa liqii hin fudhata. Kan jiruu fi dadhabe kun muka galaa kun waan fedhe godhata. Garuu akkuma naannoo Amaaraa bulutti, akkuma naannoo Tigiree bulutti, akkuma naannoo Kumillee bulutti federaala jalatti Oromiyaan mootummaa ofiin qabaa of bulchaa jira. Kana isin waa addaa wanti isin Oromoo dhufaatanii maalii? Daalacha sitti dhagahamu waa tokko siif kaasan. Bar uummati koo Wallaggaatti dhumuu dirasaasa an beek maatii torbatti dhabeera. Piipiin hin ajjeesine maatii. Maaliif mootummaan nurraan dhowwine yoo jirate? Maaf du'aatiin maaliif beekiif gidaamii keessatti uummanni busaatiin dhuma mootummaan dhiyeessuu dadhabee yoo tumu mootummaan jirate maaliif Oromoo achi jira kaa jarri nama dhufa bara ajjeefti kaa jarri ani garaagarummaa koo difirensiitti nan amana. Mootummaan maal jedhe wabata akka erguu dheeraa migaras maaf nama dhaqee mara bukkee irraa kaasan. Maaliif mukeessaa gabaane abbaa dhufe mara ajjeesa. Waraanni bilisummaa Oromoo yooti gargaarsa baattee hidhatte siyaasaa keessa waan biraan qabdu taanaan galtee baata nagaadhaan chaayinaan maal wal buudha isaa hojjechuu jira. Baayibiliif quraana baateetti dhaqamiti. Waraanni mootummaas qawwee baateetti dhaqa. Soosa qawwee baateetti dhaqa akkamiin deebisu qaba. Anyway, one to one debating goonu. My last question for you, Raji. So naannoo sanitti rakkoo uumame kanaaf itti gaafatamaan mootummaa qofa moo warri oolaa? Warri daggala keessa jiru isaallee itti gaafatummaa qaban. Haa ta'u yeroo hedduu warri abaa'oo rakkoo keessan mootummaa macallaa badii gootanii qaattan malee badii jiraan qaattan. Akka waan jarrii bakka waa baddalamtee mufattee mataa dhaasaa dhadhaa dibatamu keessa deemaa akkasi qaata. Ani warra sana akka yaada kiyyaatti hundumtuu ga'ee qabaa ga'ee isaatu wal caala. Qoodamu hundumtuu rakkoo qaba rakkoo isaatu wal caala. So jarri lachuu rakkoo qaban jechuudha. Dhaggeeffadhu. Laalam siidhaani ani sodaan qabu. Waraana bilisummaa Oromoo rakkoodha jedhee kanan keeku. Akeeka siyaasaa keenya miti sabaaf sablammiitti bu'uuni nuti gaaffii sirnaa qabnaa jedhaniitu uummanni isaanii otuu du'u hojii manee godhatanii irraa ittisuutti hin jiran. Kun immoo akeeka siyaasaa keenya hojii walitti bu'aa jedhaniiti. Anaaf immoo kun akeeka siyaasaa isaaniiti bilchina correctness politikaa fayyadamu. Ani garuu uummanni qabsooftaniif sun yoo warra du'aa jira ta'e yoo boorduu'ee maal eenyuuf qabsooftu maaf interviining gootaniin jedha kun raajiidha. Isaan garuu akka jennootti godhatu anaaf akkasitti rakkoodha jedheen kaasa. Mootummaan immoo sitti meemani PP nun ajjeesne
وشانيلو تجدي ورني دچيزه اومته مخليسه سفره كينيت في نيغاشيني في اومته كتت زمچا دقه دفيت وركينيت في تي كندا ابسيسو كان قبو موتومال ريفا كينيت لفو دنيا والو فو في كينيت لوليت دنيا فو دنا بي كريفا كينيت موتومان رتلالي دي سيتو كانا ابومات موتومان باسين كرارتي دابته اومني قلمو اين واوا وبوتو تغافته مو قبا موتوما هربيلان ومتكينيا كسيتو قوتچو ددبه باي نممي قافو كانغو وغافر شنغوتو گدبه قوتچو ددبه يروني بيلو اينو تيغافتم هاني تيغافتم اكو مسلا كاسه سلاتو كي موتوما اي ورين سلان نتو كي وراني بلسو مورومو ساكي كوميتي جدي راف قوتسون قالاتيمو اومتا اورومو ساام برايو قلمو ساانين گدودا اوي نيوتي براكلت وتو ولگيدو اورومو ني كانغرو تا ايسير بايچو oromo sakani aban guddan inni kan kanaf sinjede bara namma kasinjede oromo lal namma kasinjede yeta tora da tigre marat woli dabate maro garu oromo ngutu woli dabate no inni perception ikeda ana kamanta kotti akeka ngutu woli dabate retada mal ngutu tigre ni sibeki tipelfini makake sanin jibamna ne defariera gafa moto no katibe defini sraji at ugadu batu oromon gutun marrolin jira atu jette bar usu walakidu kuwanin cirba ilala usu walakki so walakka kuwanin cirba ummat walakka ka ummatati fi marro akka jarma siyasat walbiran fidin anin sin jadajiru abawa degero adisu pp satau ummanisun orotonni belawat nya table dawote oromonan komadajo kale sagafa tulam bil fasara lafasara kau an ufe finfinar game benetti mandif gidamis begi kesa lafti kenya lafe kenya degati kafali gafa oromo wallagadu ni kama callu badela feel it that way jechu safin gele walwaye siyasa timiti sanduga sabdai sanduga sigal sanduga okay raji umman umata garu wani jomi da kauni afani nan no sani wanti umandi dumataru wa mutumma lolaru fimiti wan makam baderu kat abao ta tijira kat abao nille hunna kabatu itu arakilo senanjuru takachu matai kawe darba ola yo achamu hunna jabatiru kanin dokata rakunjuru kan kanab garille hori tibasanjurtu lol tu lerganya kalma hatu telalat